الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويبصرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. فما أحسن أثرهم على الناس وأقبح أثر الناس عليهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك. Ati jogolaa san keessa argamti silaasiin ni lolla ja'aati maayyaanne maatuma dandeeti. Inninis ja'ee deebisaati Saaladdiin beeka haala isaati hin tuquu daa'imaaf dubartii amaanaa dhiisaadhaan irraatti ijoolleen too nagayatti jirti hin baanuu ni teenya kootaati as dura akkasin nu gaanteeti arrammoo diina faarsitaati ja'anii didan yaada isaati hoggasuu beekee cabasaati. Inninis firraa calliseeti hin godhaa waan gootan guutuutti ni bahan lola niyyataati akkasiin dubbiin takka taati. Lafti tun lafa akkaan fokkoottu bishaanis wanta akkaan harkattu oloo fi gadoodha guutuuttu yeroonis bona hoggaa taatu qilleensi afuufu jaraattu dheebuu fi dadhabbii butuutu waraana waa xiqqoo ergeetu Saaladdiin balleeyse maraatu bishaan waa xiqqoo karaa jirtu cuccufee goggoyse maraatu humna haffalli afaan ergee bakkayyuu xiyyitti kan buutu waraanni yoo wal jala yaatu mu'akhiraa hambisan boodaatu muqaddimaan sodaattee guutuuttu hanga warri hafte san dhuuftu gaara bariyyaa biraattu keeymaasaa waraanni godhaatu. Saaladdiin taate fedhiinsaatu eelotaas kan isaanii dhiyaatu if duuba godhe eela guutuu muslimni akkarra qubaatu. Cuccufee guutumaan guutuuttu waraanni jara akka dheebootu uffanni waraanaa jaraatu sibiilaan garmalee ulfaatu oggaadha waraanni hafeelleen waraana dhufetti makaamtu gammadee Saaladdiin laaleetu ni ja'ee jecha isaa beekamtu. جاءونا ونحن أولو قوة وأولو بأس شديد. جيتش خنجي. Wal arkuun asriidha waraanni ni bulee osoo waliin tuyne ji'a Rabiicul Awwal seene guyyaa 24 geenye ganamni Jumcaa akka seeneen ganama waraanni wal seene bar hijiraa 583 hira geenye yaa hixxeen seenaan sin dagaanne muslimoonni takka yaadaanne lakkoofsaan walitti dhihaanne jarri immoo dheebuun dandamaanne warra arnaaxi gadhiise takkitti dhawee lafa buuse hoggaanni hufee lafa ciise waraanni waan hafe hobbaase mootichi sodaa agarsiise Saaladdiin isa jajjabeesse inni kun garmalee hammeeyse amala mujrimaa agarsiise tanaafiin waagaasaa agarsiise malee an yoomin mootii jeese. Firqaa hisbitaariyaatii fi firqaa daawiyyaa yaaman keeysa ja'een fi daasitti as dhiheeysa, shahaadaa isaaniif dhiheeysa. Firqaa kaan jabduudhaati tuuni, garuma jarattiidha keeysa amanaa je'eeni gaafatee dinnaanu achuma gaggeeysa. Nama 300 jajjaaboo faarisaa fardaan lolu keeysa, gareen sun garee jaraa keeysa takkaan durrakkifte isa. Gaaf hunda isaantu ajjeesa, badiilee gurguddoo gaggeeysa. Saaladdiin dubbate waa'ee san akkas jaa'e, kunoo dubbii isaa: لا يقلعان عن المعاداة وهم أخبث أهل الكفر. Amiiraaf goojjoo jaaraniitu halkan san achuma qubaate. Warri isa eegu dubbaate, halkan guutuu ima dhaabbaate, halkan guutuu numa salaate, itti booyee shukriis galfaate, naaf guutii je'een haga haafte. Saaladdiin amala isaatiitu nama kan Rabbi isaa sodaatu, siif tolaa gaafa siif rahmaatu, ni qurxaa waan dura dhaabbatu. Hixxiin tun seenaa yoo dubbattu garmalee seenaa dassi gootu. Qabeenyi harkatan guddaadha, nam 30,000 gabra guutuudha. Qabeenyi harkatan guddaadha, nam 30,000 gabra guutu. Nama 30,000 booji'eeti Dimashqaa seenaan achumarra. Nam tokko nam 30 harkiisaa haadasa qabee deema duura, haanninu gayuu dadhabeeti guduunfaan itti funyoo dheera. Saladdiin waraanaa fi hiiraa nyaachisaatii godhadhaa gabra. Hoggaadha nyaachisuu dadhaabee magaalaa geeyseeti gurgura. Hoggaanii fi dheeyxi magaalaa namayyuu geeysee achi jira, ifirraa rakisha gurgura. Gabra tokko gatiin diinaara 1 dideeti een bitaa namuu achi jira. Namarraa bituu dhabnaanuu kophee takkaan nama jijjiira. Sandalaa takka fudhateeti siif kenne deema firraa gabra. As geeysee turte dubbiin jaara, tanaafin jaaldi jira. Rimoontiis kallolarraa dheeyse, Xaraabloos seenee firraa moora. Achitti oduun geenyaan biiraa rifaatuun lubbuun baateerra. Achitti oduun geenyaan biiraa rifaatuun lubbaantu. Jarattiin osuma dheeysituu magaalaa 12 guutu ji'uma 2tti fudhaatu, haga inni Qudsi dhihaatu. Akkaadha Naasiraa fi Heeyfaa Naablisiif Jiniiniin fudhaatu, Biisaaniif Yaafaa fi Seeydaaniis Beeyruutiif Ramlaa Beetlahaamtu. Khaliiliin arrumaa fuudhaamtu, akka waan humni isaa furgaatu. Asqalaan qubsuma godhaatu, achirraa duula bobbaafaatu. Jarrinis baaragee rakkaatu, humni isaanii hoggaa daaraawoytu. Falastiin waggaa 100 guutu teenya ja'aniiti himaatu. Saaladdiin ni beeka siyaasa akkaataa jaratti mohaatu, deeggarsaa Awurooppaatti yaatu karaasii ni cufe guutuuttu. Ammallee wanni naafu baattu moohaniin dhabamsiifne guutu, humna isaaniitu wal qixxaatu, waan qaban qudsisa sabaatu. Waraanaa 60,000 guutu jogolaa Aqsaatti gurraatu, isaaniif duuti hunda caaltu. Magaalaan tun yoo harkaa baatu ni laalla akka dubbiin taatu. Hordofii meena jala koottu, ni laalla akka dubbiin taatu. Hordofii meena jala koottu. Muslima kumaatamaatiitu hidhame isaan bira guutu. Saaladdiin dhaqee jara maarsee manjanii hiqaanitti garroobse bar dhibbaa. 583tti ji'a Rajab lola kaase. Saaladdiin tooftaa hedduu baasee jogola gaqqotee fageeyse, ibidda jalaatti bobeeysee, xiyyaanis gubbaatti garroobse. Ibiddi jalaatti bobeeysuu jogola qaama isaa laaffise, warra jogolarraa waatiisuu xiyyaani keessatti deebise. Waraanni diinaa dinnaan obsu marii Saaladdiiniif dhiheeysu, abboota Katolikiidhaatu dhufe ulaagaatti dhiheeysu. Saaladdiiniin ja'an jarreeni, yoo feetan magaalaa nu baasu, meeshaa waraanaatis nuuf dhiisu, qabeenyaas fudhannee nu baasu. Saaladdiin ja'een kun nun baasu, yaadadhu gaafa abbee nu cabsu bar 91 dura Qudsiisee nawwaan ni balleessu, namkum 70 ol gataanii dhiiga keenya kallaga yaasu. Anilleen arrasin hin dhiisu, waraanaa nagayaan hin baasu, namkum 60 manas keeysa hundasaa gatee hangaan balleessu. Jarrinis mudhii cite naasu osoo seenaan sun lafa teessu. Deemaniitti deebi'an fiirraa jaaniin waan isa maraara, magaalaa fudhattullee nurraa nagayaan hin baanu asiirra. Masgiida keeysanis diineetii jaarmayaa magaalaa dhamaara, hidhamtoonni keeysanis aarra kumaata maannu bira jira, isaanis gannee duniyaarra magaalaa caccabtu seenuurra. Walii galteetu irra jira, nulleen gaaluu feena ifirra jennaaniin, Saladdiin isaarra amiirran waliin godhe shuura, wanni isaan murteessan boodaarraa if bituu qaba hundi jaara. Saladdiin takka nagaaf kaanaan garmalee garansaa baara, diinaara daabaa tokkuuni if bitaa namni tokko aara. Hayyameef qabeenyota biira, meeshaa waraanaa dhorkeerra, kan qabu haa baasuu ifirra, kan qabne hin bahu hidhaarra. Bananii ulaa magaalaadha kafalaatti bahan waltaara, manguddoo fi dadhabaadhaarraa isumaatu kafalayeerra. Waraannan kan isaan waliin rahmatiini Saaladdiin rahmate isaani, Rajaba gaaf 27 achi keessa hundi bahani. Bar 583 magaalaa Qudsiidhaa seenaani, takbiirtaa keeysaa owwisaanii, azaanaa Qudsi gaggeeysaani, Qubbatu Sakraatti fiigaanii, saliibaa achirraa darbaani, adaanaa achii ol fuudhaanii, waggaa 90 booda'ani. Bakkayyuu ni booya namni, ni gammachuu eeysa ifaayaani. Adaanaa achii ol fuudhaanii, waggaa 90 boodaani, bakkayyuu ni booya namni, ni gammachuu eeysa ifaayaani. Waan jarri hagaana balleeysee Saaladdiin irraa as dachaase, jarri sun masgiida balleeysee mataskaanumatti deebise. Saaladdiin dhufee wal qixxeeysee abbaa biyyaa faala mijjeeyse, isaa dur mataskaana ture isa san akkasuma dhiise. Warra Ortodoksiitu jira, isaaniif qabeenya dabarse. Warri Ortodoksiidha kuni gosaanis Araba baay'ise, mataskaana isaan seensise, bakka jaaratti irraa baase. Waan beeku qabdan jiddumaanuu, warri Awurooppaa dhufan saanu Katolikiidha isaan suni, Ortodoksii tanan fedhaanu. Gaaf duraa dhufan Awurooppaarraa ni gatan Muslima wajjiinu, isaaniif takkuma lamaanu Muslimaa fi Ortodoksiinu. Gaaf duraa bulan Muslimaanu nagayaan jiraata martiinu gabrummaan. Arra rakkifnaanu Saaladdiin deeggaran firraanu, gaafuma Saaladdiin lolaanu wal qunnaamu jiddu jidduunu, Saaladdiin waa wal tahaanu guutee fi biyya qabannaanu. Nuuraddiin gaaf lubbuudhaan jiru mihraabni inni gaafas tolche teknooloojii ajaa'ibaatiin garmalee miidhagsee bareeche. Qabsoosaatu arra firii tolche, Yuusufiin ilma Ayyuub dhaalche. Teknooloojii minbara isaanii qoradhaa mee ifumaaf bahara, addunyaan wal dorgomaa jirti waan akkasii tolchuudhaaf. Arra Jaappaantu itti beekamaarra. Nuuraddiin waan godhe gaaf dura biyyoonni Arabaa faanaarra sadarkaa sanii gadi jira. Waan san yuuni godhuu keessa waggaa 880rra meeshaalee tolchuudha mukaarra osoon fayyadamin mismaara. Minbaraa Nuuraddiin tolcheessan Saaladdiin Qudsii naqe aarra. Erga Nuuraddiin qabrii seene waggaa 20 isa boodaarra hanga Yaahudaan Aqsa duultu minbarri sun achuma tura. Maayikil Roohaan maqaan isaatu Yahudicha gube minbara. Haga bar 1969tti tura. Mummuraan isaa xiqqootu jira, mutxafaa Makkaa keessa jira, seenaanu narraa dubbateera.